Fuuli kee hedduutu akka daalachataa fuuli kee hedduu shifiniina qaba dawaan isaa maali saamunaa hunda isaatu yaalee jira garuu jijjiirama takka iyyuu hin qabu furmaanni kiyya maali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirti hordoftoota kee jaalatamoo fi kabajamoo akkam jirtan fayyaa keessanii nageenyi baladhaa alaamanni isaa namni keessan nagaa isiniin jecha har'aan tana deebi'ee dhufeetin jira. Egaa har'a viidiyoo hedduu akkasiin fayyaddi jedheetin yaade qindeeffadhee dhufeetin jira jechuudha. Kanaaf isin immoo maal godhuu qabdanii hagadhuma viidiyoo kanatti na waliin turtanii irraa fayyadamaa ta'uu qabdan jechuudha. Oroonii rakkoo kanaan saaxilamtan egaa hanga dhumaatti na waliin tura isiniin jedha. Asumaan immoo osoo gara viidiyoo hin darbin dura Oroonni chaanala kanaaf haarawaa taatan subscribe gochuudhaan maatii kiyya akka taatan kabajaan isin gaafadha. Warroonni immoo durumarraa iyyuu maatii kiyya turtanii hanga amma na waliin deemaa jirtan hedduu akka galatamaa baga nagaan eeddan isiniin jecha har'aan tana isin fayyaddi jedhee waan hin qabadee dhufe tokko isin biraan kan ga'u ta'a jechuudha. Haga dhumatti tura viidiyoo kana immoo laayikii sheerii gochuun akkana jajjabeessitan kabajaan isin gaafadha. Yeroo viidiyoo qulqullina hojjedhu yeroo baay'ee namni hin laaluun fayyadamu. Garuu osoo waan akkana kana irratti nama jajjabeessitanii hedduu akka bareedaadha jedhee yaada uummanni kenna. Hedduu takka dhugaa hedduu nama jajjabeessuu irratti onni aadaan godhaninu garuu ol jajjabeessuun aadaa kennaa ta'u isiniin jedha. Egaa qajeellomaan gara viidiyootti isin dabarsee viidiyoon anarraan tana qabadhee isin dhufe horoonni fuulli keessan shifiniinaa isin rakkise akkasumallee fuulli keessan gugguuguun isin rakkise akkasumas osoo waan dibatiin warri fuulli keessan cululuquun isin rakkise furmaata isaa fi saamunaa kam akka fayyadamuu qabdan isinii qabadhee dhufeetin jira jechuudha. Sadarkaa tokkoffaarratti saamunaa fuulli keessan shifiniinaa isin irraa balleessuu kan immoo warroonni fuulli keessan cululuquun isin rakkattanii jirtan isiniif tokkoffaarratti isinii qabadha jechuudha. Osoo gara isin darbin dura anuufi kiyyaa kan hin fayyadamu saamunaa naaziriitii kana ni beektan jedhee yaada warri beektan barreessa. Naaziriit saamunaa kan jedhan kana duraan irraa isa fayyadama jechuudha. Hedduu takka bareedaadha fuulaa fi akka kiyyatti jechuudha. Garuu yeroo amma kana gabaarra hin jiru. An isa san fayyadame isin jechuu barbaade itti sun immootu mee fuula keenya kan shifiniina'uuf mee warri fuulli keenya cululuquuf osoo waan dibatiin akka nama dibateetti yookaan immootu ooyilii feesse jedhamu isaanii warroonni taane maal fayyadamu saamunaa kam akka fayyadamnu nuu himi warri jettan hanga dhumaatti tura kunu jalqabeera viidiyooni. Egaa gara viidiyootti yeroo seennu jechuudha saamunaa fuula keenyaaf hedduu takka barbaachisaa ta'eef fayyadamuu qabnu keessattuu nuti warroonni namoonni jechuudha fuulli keessan shifiniina'uun isin rakkise akkasumallee mootu fuulli keessa yeroo baay'ee waan dibata fakkeenyaaf akka jayii fiiluun isin rakkise jechuudha dhiifama wajjin maal fayyadamuu qabdanii maal ibsuu barbaadetti fuulli keessan yookaan yeroo baay'ee akka nama waa dibatee cululuquun fuudhuudhaan akkasumas shifiniinaa isin rakkise sadarkaa tokkoffaarratti saamunaan fuulaa isin fayyadamuu qabdan irdii jechuudha. Saamunaa irdii irraa hojjetame. Egaa irdii akkuma hundi keenya beeknu faayidaa hedduu qaba gogaa keenya irrallee dabaree yoo akka shaayitii danfisneetiin hin dhunne dhukkuba garaagaraatiif dawaa hedduu takka barbaachisaa ta'edha jechuudha. Akkasumallee gogaa keenyaaf hedduu barbaachisaadha. Kanaaf warroonni shifiniinaa fuulaa isin rakkise akkasumas fuulli keessan cululuquudhaan isin rakkise sadarkaa tokkoffaarratti saamunaa fuulaa isin fayyadamuu qabdan saamunaa irdiirraa hojjetame jechuudha sadarkaa tokkoffaarratti. Egaa sitti aansee mootu saamunaa loomii irraa hojjetame. Egaa saamunaan loomii irraa hojjetame illee shifiniinaa balleessuu keessatti akkasumas fuula cululuqusan keessaa xuuxee fuula jiddugaleessa goosisuu keessatti sadarkaa lammaffaarratti argama jechuudha. Kana yoo jennu fuula keenya yeroo lama yoo fayyadamne gahaadha. Ganamaa fi galgala jechuudha. Fuula keenya yeroo baay'ee namoonni shifiniinaa qaban shifiniinaa ofirraa balleessuuf jechuudha namoonni yeroo baay'ee dhiqatan saamunaa irra deddeebi'anii garuu sun sirrii miti. Yeroo lama guyyatti yoo dhiqatan gahaadha jechuudha. San booda waan looshinii warroonni shifiniinaa qaban fayyadamuu qaban laaltanii fayyadamuun bareedaadha jechuudha. Kanaaf saamunaan loomii irraa hojjetame sadarkaa lammaffaarratti argama jechuudha. Shifiniinaa illee balleessa warroonni fuulli keessan cululuquun illee akkasumas oil feesii warroonni taatan warri fuulli keessan isin cululuqu kuni furmaata guddaadha saamunaa loomii irraa hojjetame jechuudha. Egaa hordoftoota kiyya viidiyoon kiyya akkuma argaa jirtan kana itti fufa sadarkaa sadaffaarratti kan argamu saamunaa dinnicharraa
hojjetame jechuudha. Saamunaan dinnicha irraa hojjetame yeroo baay'ee fuula keenyaaf hedduu akka shifniinaa balleessuu keessatti gahee guddaa qaba. Akkasumallee immoo fuulli keenya yoo culluquun kan rakkisu ta'e fuula keenya san maxaxxe godhuudhaan shifniina illee nurraa balleessuudhaan akkasumallee fuula zayitii qabu san xuuxuudhaan fuula bareedatti deebisa jechuudha. Kanaaf sadarkaa sadaffaarratti argama jechuudha. Saamunaan dinnichaa akkuma marti keenya beeknu bishaan isaa rifeensa dheeressuu keessatti illee gahee guddaa qaba. Akkasumallee bishaan isaatiif harcee boqqollootti manni fuula keenya kan dibannu yoo ta'e yeroo gabaabaa keessatti fuula keenya kan nu addeessuu fi akkasumas nu qulqulleessa ta'uu saayinsiin mirkaneessee jira jechuudha. Kanaaf hundi keessanuu akka irraa fayyadamtan abdiin qaba. Itti aansee sadarkaa arfaffaarratti kan argamu mootuu akkuma marti keessan yeroo baay'ee ni argitanii online irratti dubbisuudhaan illee warroonni amma isiniin jedhaa ture kun warri fuulli keessan shifniina'uun akkasuma akkuma suuraa argitan kana fuulli keessan cululuqu jechuudha. Sadarkaa arfaffaarratti immoo saamunaa ruuzaa irraa hojjetame. Egaa ruuza yoo jennu yeroo baay'ee nuti rifeensa keenyaaf yaadannaa fuula keenyaaf illee ni fayyadamna. Bishaan isaallee akkasuma harceen isaallee ni jira. Kanaaf shifniina balleessuuf akkasumas fuula qibaatii qabus xuuxee haala bareedaa irratti deebisuu irratti gahee guddaa qaba jechuudha. Saamunaa ruuzaa irraa hojjetame. Kanaaf innillee gahee mataa isaa taphata jechuudha. Sadarkaa arfaffaarratti argama jechuudha. Egaa kanaaf hordoftoota kiyya warroonni hanga ammaa dhaggeeffataa jirtan akka isin hubattan abdiin qaba. Kanaaf itti fayyadamaa isiniin jedha. Itti aansee mootu warri fuulli keenya gogoo saamunaa kan fayyadamuu qabna kan jettanillee kun amma viidiyoo kana keessatti argattu. Asumaan immoo inni yaadaraa isiniin jedhu namni viidiyoo kana ilaaltanii laayikii sheer gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Dhugaa viidiyoo kana kan hojjetanii gadhiisuun diqqoo editiin isaanii ulfaataa yeroo barbaada. Kanaaf maal qaba yoo sheer gootanii laayik gootanii nama jajjabeessitan akkuma saba kaawwanii mee sheer godhaa laayik godhaa isiniin jedha. Egaa namni argattan immoo saamunaa mooraa kana sasoo fayyadamtanii akka yaada kiyyaatti bareeda isiniin jedha hordoftoota kiyya. Itti aansine saamunaa fuulli keenya gogiinsa kan qabu yoo ta'e saamunaa kan fayyadamna kan jedhu. Egaa sadarkaa tokkoffaarratti fuula gogiinsa qabu akkasumallee yookaan yeroo dhiqannu fuulli nu daalachatuuf saamunaa nu fayyadamuu qabnu saamunaa ejersarraa hojjetame yookaan olive soopir jechuudha. Akkuma asirratti argitan kanaaf fayyadamuu qabdan jechuudha. Hundi keessanuyyuu warroonni fuulli keessan gogiinsa qabu akkasumallee mootu fuulli keessa yeroo baay'ee isin daalachatee akkanatti kan goguunca'u yoo ta'e tokkoffaarratti saamunaa isin fayyadamuu qabdan kan irdii osoo hin taane kan ejersarraa hojjetame ta'uu qaba. Akkasumallee mootu niiviyaa kana ni beektan jedhee yaada. Yeroo baay'ee kireemiin jira garuu saamunaan isaallee hedduu akka barbaachisaadha. Inni sadaffaa immoo doovii saamunaa doovillee fayyadamtan warroonni gogiinsi fuulaa isin rakkise furmaata guddaadha jechuudha. Karaa sadaffaarratti kan argamu kun saamunaa dooviiti. Warroonni hanga ammaa isiniin jedhe kan fuulli keessa gogiinsa qabu kana fayyadamtan jechuudha. Saamunaa ejersaa, saamunaa doovii akkasumas saamunaa niiviyaa. Itti aansee kuni saamunaa wanni irraa hojjetamedha. Kan argaa jirtan kun giriisiinii saamunaa giriisiinii irraa oomishamellee yeroo fayyadamtan warri gogiinsa fuulaa qabdan furmaata guddaadha isiniin jedha hordoftoota kiyya. Sirriitti xiinxalaa caqasaa warri fuulli keessan isin gogus warri fuulli keessan cululuquun isin rakkisellee furmaan isaa viidiyoo kanaan gadhumaa suutoo dhaggeeffattan isinii gala jedheeti yaada. Egaa viidiyoon kee kanarraa kana fakkaata. Viidiyoo biraatiin inshallah yeroo dhiyootti walitti deebina. Hanga asitti hundi keessanuu bakkuma jirtanitti fayyaanaa ta'a horaa bulaa hedduu takka isin jaaladha isin kabajaa isiniin jedha hordoftoota kiyya. Yaadaaf keessan barreessaa. Hanga yeroo biraa wal arginutti bye bye.